عيد مبارك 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 لنا ولكم مؤمن مؤمنات بمولو السلام عليكم عيد مبارك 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 عيد مبارك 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 لنا ولكم مؤمن مؤمنات بمولو السلام عليكم عيد مبارك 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 عيد مبارك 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 لنا ولكم عيد مبارك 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 لنا ولكم مؤمن مؤمنات بمولو السلام عليكم بقى dibata kofi ya fortami torba fidal fatritif baga nagahan gisani baka nagahan genya yechum barbada akka waligalatti anan kenya badatuda ta kofa qabeenya umaman kan bosona kare kefi kan fakatan jirani kana qofa osoo tahin bishaan artuu workanna kan nujaditti argama mandarri shonkeeda kan yeroodha qabu fi yeroo seenaa guddaa qabu masgida turusina fudhachuu ni dandeenya kana qofa miti akka waligalatti lafni misoomuu danda'u bal'aa qabna kana qofa miti ummanni keenyas nageenya jaalata ummata misoomawaadha jechuu ni danda'ama haalli nuti fi bakka itti nuti argamnu immoo yaw wada biyyi Jibuutii irraas fageenya hin qabu kanaafuu haala mijjii hedduu qabna waan ta'eef damee investimentiin namni garaana keenyatti dhufee misoomuu danda'u yoo kan jiraatu ta'e karaan keenya banaadha waliin misoomsuu dandeenyaana keenya jechuudha fi irra deebiidhaan Eid Mubarak ayyaana gaarii isiniif haa ta'u galatooma sallallahu ala muhammad nabiyyi sallallahu ala bitu yamyabraw kaduha jabbar Harkafuuni akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya baga ayyaana Eid al-Fitr kan 1447ffaa nagaan isiniin jechuu jaallanna Eid Mubarak Amara Media Corporation kutaa qophii afaan Oromoo irraa qophii addaa ayyaana Eid al-Fitr kan 1447ffaa sababeeffachuun qophii addaa isiniif qopheessine isin beeksisaa isin daawwachiisaa isin waliin turra jechuudha dammaqi baga geesse Haye bagalumaan geenye Eid Mubarak jennirraa hordoftoota amantaa musliimaa maraaf jechuudha. Keessattuu Eid Mubarak ayyaana hordoftoota amantaa musliimaa egaa kan bara kana 1447ffaan guyyaa har'aatiif kabajamaati kan inni jiru jechuudha. Kabajamaati kan inni jiru jechuudha. Hordoftoota amantaa Islaamaa maraam irra deebi'uudhaan baga ittiin singee jecha akkuma nuti jenne kanammoo hooggantoonni yookaan immoo ministeera muummee irraa jalqabee baga ayyaana Eid al-Fitriin singee jecha ergaa isaanii daddabarfachaa turaniitu jechuudha hooggantoonni olaanoo jechuudha. Bira darbee pirezidaantiin federaala Taayyaa Asqasillaasee dabalatee bulchaa olaanaa naannoo Amaaraa dabalatee ergaa isaanii baga ittiin singee uummata Islaamaa maraaf dabarsaniiti kan isaan jiran jechuudha. Dhugaadha haaluma kanaan keessattuu hooggantoonni sadarkaan jiran ayyaana Eid al-Fitr kanammoo ergaa isaanii dabarsaniiti kan isaan jirani haaluma kanaan Amara Media Corporation keessatti gaazexeessitoonnis egaa daawwannaa bulchiinsa magaalaa Kamisee akkasumas immoo naannoo sanatti immoo bakkeewwan hawwata turizimii yookaan masgida kanneen xurusinaa daawwachuudhaaf egaa carraa argataniiti kan isaan jirani yookaan daawwataniiru. Amara Media Corporation keessa gaazexeessitoonni hojjetan jechuudha gara bulchiinsa sablammii Oromootti imaluudhaan bakkeewwan hawwata turizimii hedduudha kan isheen qabdu akkuma beekamu bulchiinsi sablammii Oromoo kanneen akka masgida xurusinaa hawwata turizimii hedduudha kan isheen qabdu sanallee carraa argatanii kan isaan itti daawwatan jechuudha keessattuu masgida xurusinaa kooliidara magaalaa Kamisee dabalatee bakkeewwan iddoo bashannanaa bakkeewwan daa'imman itti bashannanan jechuudha guyyaa boqonnaa isaanii sana dabalatee gaazexeessitoonni Amara Media Corporation daawwataniiti kan isaan jiranii dhugaadha eebbiseen keessattuu masgidni xurusinaa 1956 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan inni ijaarame egaa masgida kun seenaa guddaa fi akkasumas umurii guddaa kan qabudha haaluma kanaan masgidni xurusinaa egaa barootan muraasan dura balaa uumamaatiin egaa miidhaa irra ga'ee ture
midhaasan immoo deeggarsa mootummaa naannoo fi akkasumas hawaasa naannoo yookaan immoo hawaasa naannoo sanaatiin deebi'amee haala ajaa'ibaa aareffameeti kan inni jiru jechuudha. Iyyeen egaa dammee kana caalaa sa'uudhaafis yeroon keenya nuun gahu waan ta'eef guyyaan guyyaa ayyaanaati hordoftoonni keenya nyaachaa dhugaa nu hordofaa jiru waan ta'eef ayyaanni ayyaana gaarii isaaniif haa ta'u nuti soduudhaan baay'ee hin qabnu gara qophii keenya isa jalqabaatti yoo isaan dabarsine iddoowwan hawwata turizimii bulchiinsa sablammii Oromoo keessatti argaman kan gaazexeessitoonni Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinii daawwatanii isaan daawwachiisnee kan walitti deebinu ta'a. Eid Mubaarak jenna. Sharif Qasim jedhama kantiibaa bulchiinsa magaalaa Kamiseeti. Uummata musliimaa hundumaaf akkasumas immoo uummata magaalaa keenyaatiif baga Eid al-Fitrii bara 1447ffaan nagaan siniin gahe baga waliin geenye jechuun barbaada. እንዴት ለማየት እንደጓጓሁኝ ጓግተሃል አይደለ? السلام عليكم اهلا ومرحبا እንኳን ደህና ቆየ እንኳን ደህና መጣችሁ ደህና ናችሁ አሁን ወደ ጥንታዊ የቱሪሲና መስጂድ በደህና መጣችኋል የወንዶች መግቢያ በዚህ ነው የሴቶች ደግሞ በዚህ ወደ ላይ ነው የሚያልፈው ተለያየነው ማለት ነው አዎ እዚህ ነው የምንለያየው እንግዲህ ቻው አያ በሰላም እንገናኛለን እንግዲህ በኋላ እንገናኝ አዎ መስጂዱ በዚህ እንሄድና አጣፍ እንላለን መሃሉ ላይ ነው የሚገኘው መጀመሪያ መግቢያችን ላይ እንዳወራ ነው የቱሪሲና መስጂድ በሀገራችን ውስጥ ከሚገኙ ሀሪማዎች ውስጥ አንዱ ነው አሁን ወደ ትልቁ መስጂድ ነው የምንሄደው እንደሚታወቀው ቱሪሲና መስጂድ በ1956 በሼክ መሐመድ አማን በሚባሉ ታላቅ ሼክ ነው የተመሰረተው እንግዲህ ይህ መስጂድ ብዙ ከለዋዎች አሉ በዚህ ውስጥ ትላልቅ ወይም ደግሞ የስራ ከለዋ የሚባሉ አሉ መስጂድ አሁን ወደ ትልቁ መስጂድ መተናል አው ቱሪሲና መስጂድ ትልቁ ይሄንኛው ነው እንግዲህ ቱሪሲና ለየት የሚያደርገው አንደኛ የአሰራር ጥበቡ ነው በጣም በሚገርም ሁኔታ በሚያደንቅ እንትን ነው የተሰራው 2009 ጳጉሜ ወር ላይ በመብረቅ አደጋ ተቃጥሎ ይሄንኛው ከተለያዩ አካላት በተደረገ እንትን መልሶ እንዲገነባ ተደርጓል ይሄ አዩ ይሄኛው ራሱ ተመሳሳይ እዩ ኑር እዩ ስፋቱ ይሄኛው አይቀርም በጣም ተመሳሳይ አሁን እንግዲህ የዙሁር ሰላት ነው ቀጥታ ወደ ሰላታችን እንሰግድና ወደ ጉብኝታችን እንመለሳለን እሺ
አሰላሙ አለይኩም እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው። በጣም ደስ ነው የሚለው። በጣም የተለየ ዲዛይን ነው መስጊዱ። በጣም ትልልቅ ምሰሶዎች ያለበት መስጊድ ነውና የተሰራበትን መንገድ ስታዩ በጣም ነው የምትደመሙትና እናንተ እንዴት ነበር የወንዶቹ መስጊድ? እስኪ ራሴ እስካሁን በቃ ተገርሜ አልጨረስኩም። የሚገርምሽ ደስ ይላል ማለት ነው። እንደዚህ ለክቼው አልደረስኩበት። Magaalaan Kamisee magaalaa nageenyaati. Magaalaa uummanni amantii adda addaatiin afaan adda addaa qabu bakka tokkotti jaalalaan tokkummaadhaan keessatti waliin jiraatanidha. Uummata baay'ee keessummaa simachuudhaan beekamtu. Kanaaf magaalaa wiirtuu bulchiinsa saba Oromoo taate magaalaa bareedduu fi hawwattuu kan jireenyaaf investimantiifis mijooftu taatedha. ከተማው እንትን ያው ይሄን የገበያ እንትን ነው ትልቅ የገበያ ማዕከል ለመክፈት ያው እንደዚህ ያደረገው ይሄንን ልሞክረው መሰለኝ። ሰላም አለይኩም አከም ሰላም ነው አልহামዱሊላህ ሳን ኬሱማ ዳዋን ታኔት እና እንግዳ ስለሆኑ ልብስ የባህል ልብስ ለነሱ መሆን ፈልገን ነበር። ያሁኑ ሆኖልሻል። ያሁኑ ግን በጣም ወደ ታች ወረደ። ሰር ከፍ ማድረግ ይቻላል። ኦኬ አሁን አመረብህ አይደል? ከምሴ እንደታያችሁ በጣም ተመችታናል። አሁን እየገባን ያለው ያው የልጆች መዝናኛ ነው። መዝናኛ ማዕከል ነው። እንደዛ አይነት የመዝናኛ ማዕከል ሁሉም ቀበሌ ላይ አለ። ከምሴ ላይ ያሉት ቀበሌዎች 7 ቀበሌ አለ። በየቀበሌው አለ። አሁን በ06 ቀበሌ የሚገኝ አብዲ በሩ የልጆች መዝናኛ ማዕከል ነው። እንዴት ነው ቦታውን አልወደዳችሁትም? በጣም ነው የሚያምረው ቦታው። ነፈስ ያለ ግሪን ኤሪያ ቆንጆ መጫወቻዎች ያለበት ቦታ ነውና ለልጆች የተሰራ ስለሆነ ለትልልቁ አይነት ይሄ ለልጆች ነው። ትንሽ ነው። ወደ ሌላ ቦታ ነው። በነገራችን ላይ ያው ይሄን ፕሌን የሰራው የሆነ መምህር ነው። መቀመጫ አላት። እዚህ ውስጥ ያው ለመዝናናት ነው። በነገራችን ላይ ግን ጎማ ምናምን አላት። ውድ መንገደኞች እና ደንበኞቻችን ምርጫችሁ ስላደረጋችሁን በጣም እናመሰግናለን። እኔ የምላችሁ ይሄ አይነብ ከሚስ የሚለው ደስ አይልም? በጣም ነው ደስ የሚለው። እና ፎቶ ማስታወሻ ብንነሳ ምን ይመስላችኋል? አይ ላቭ ዩ ከሚሴ። Walloon beekamoodha. Uummata waliin jireenyaan kachi keessaa immoo magaalaan keenya Kamiseen uummanni amantaa kiristaanaa, amantaa musliimaa fi amantaawwan biroo wal jaalalaan tokkummaadhaan guyyaa ayyaanaa wajjin ayyaaneffatanii gadda wajjin dabarsanii jireenya tokkummaa jireenya jaalalaa kan waliin jiraatanidha. Ayyaanni yeroo ayyaaneffatamus namoota rakkatan gargaaruudhaan kan uffata hin qabne uffata uffisuudhaan kan dhukkubsatanii jiran gaafachuudhaan akkasumas wantoota adda addaa uummanni hundinuu gammachuudhaan ayyaana akka dabarfatu tokkummaadhaan wal jaalalaan waliin nyaachuun waliin taphachuun kan dabarfamudha jechaadha ayyaanni። እኔ ማለት ነው እዚህ አሁን ይሄንን ለማምጣት ባልመጣ ኑሮ በጣም ይቆጨኝ ነበር። እናንተ እዚሁ እናስቀራችሁ በቃ
ደስ ይላል እናስቀራቸዋለን። እነ ፋጥማም በቃ እዙ ይቅሩ፣ ሀዋም እዙ ትቀራለች። በጣም ደስ ይለናል። እንግዲህ ጮኛ እንፈልጋለን ከዙ በቃ ወንዶቹን ፈቅደንልሻል፣ እዚህ ማስቀረት ትችያለሽ። እናስቀራለን። እንግዳ ስለሆንኩ አፍሬ ነው እንጂ ፈልገሃል አይደል? ለሰርግኛ እንመጣለን። በቃ ለሰርጉ ጠሩና ሰይድ ግን ሰዓት እየደረሰ ነውና አሁን የፍጥር ሰዓት ስለደረሰ ያው እናንተም ማረም ቤት አካባቢ ሄዱና እኛ መስጊድ ሄደን እንትን እንበል። ስለዚህ አብዶ እናንተም ወደ መስጊዳችሁ ስገዱና የአፍጥር ሰዓት እንገናኝ በሉ። እናንተም ወደ ሰላታችሁ ደስ ይለናል በጣም። ሰላም ነው። እንግዲህ ይኸውልሽ ከብዙ መስዋዕትነት በኋላ አላወኩም ነበር እንደዚህ ጓጉታል እንዴ? በጣም ሙያውንም በዛው ቼክ ለማድረግ ለማረጋገጥ ምናምን ሙያችንን በጋር ማንም ስለማራሂ አወል ጀባ ከጀባ አማን ጀባ ከለ ጀባ በየከኛ ነጋወዱ ጀባ fayyanu kannu ak jaalala keenya kanammoo jaalala fiixa boorabbi nama wajjin jiraate bakka nagaa goorabbi nama wajjin janna sheenu rabbi jaalala keenya jaalala nagaa jaalala biyyaa jaalala waliigala rabbi nuuf haa በጣም ደስ የሚል ቆይታ ነበረ። በጣም ከሚሴ ከተማን በጣም ብዙ ቦታ ጎመኘን አየናት። እዚህ ደግሞ መተን ጥሩ የፊጥራ ቆይታ ነበረን። أيانا إذا الفطر براكم تكوف الإباء فريشة فرتمي تربفان إسرائيل إيد مبارك للتوم بربادة أحمد علي أبا فرون عندنا بلشة بلشين سقدينا بلشين سبا أرموتي دران درسة أيان يكون أيانا جلالا أيانا تكوما أيانا ولوما أيانا بلوما كتأو أرى كنان إفتوم سوم بربادة قطو أمتا كينيا أيان يكون أيانا مسوما درينيا أمتا كيست بكا قدات أبو توسام بيكما رمضان جاء تقوتو على برباج ساتين جاء رحمة جاء بلومان جاء دوغان اترغتمو كبجني يوكان صومني أيانا كان كبجون أيانا سان كان رادة تاسا كناف عيد مبارك جدا غودين كينيا حالة صدركا نغينيا والقبته غودينا نغينيا شيتي يرو كميو علامات ايغتي امرت غودينا شي فيا غوتو قبدو توسان جرا كان انكاسا nageenya keessoo keenya ijaaruudhaan wal qabate ummata godina saba keenyaatiin marii barbaachisuu fi hariiroo walitti dhufeenya barbaachisu waliin godina tasgabbii guutuu qabu uumuun danda'amee jira. Kan kanarraa hafe wanti jalqabarraa kaafnee akka carraatti keessoo keenya ijaaruudhaaf nu fayyadan ollaa keenya faana kan wal qabatu godina kaaba shawaatiin naannoo Affaarii waliin akkasumas isaan keessatti immoo aanota walitti dhufeenyaa fi hariiroo wal arguu qabnu yeroo gabaabaa keessatti ummata keenya wal agarsiisuudhaan hariiroo caaseffama keenyas jajjabeessuudhaan nageenya naannoo keenya nageenya godina keenya bifa adda ta'een akkasumas ummanni godina keenya rakkoo nageenya dheebuu nageenya keessaa bahee nageenya waaraa godina qabudha. Wanti sirriitti kaafamuu qabu ollaan keenya kan kana duratti rakkoodhaan kaafamaa ture rakkoo nageenyaa furree ummata hariiroo walitti dhufeenya gaarii qabu waliin jireenya isaatii dinagdeedhaan hawaasummaadhaan siyaasaan ijaarratee haala barbaachisuun sochii godhaa jiru ta'uu isaatii carraa ollaa faana qabnuun yeroo kamiyyuu caalmatti godinni saba Oromoo nageenya guutuu argachuudhaaf wanta barbaachisu carraaqiin keenya bu'aatti dhufee jira jenneeti kan kaafnu keessoon keenya guutumatti haala obbolummaatiin haala tokkummaatiin haala waloommaatiin waliin jireenya kan qabnu ta'uu isaan kaasuu barbaada. Amara Mas Median akka bulchiinsa saba keenyaatti hojiiwwan guddaadhaan kan hojjetaa jiru. Fuullee magaalaa keenyaa beeksisuu irratti gahee guddaa taphataa jira. Aadaa, afaan,
akkasumas immoo duudhaa uummata kanaa sirriitti qorachuudhaan kan ammoo gara miidiyaatti dabarsuudhaan miidiyaawwan jiran caalaa Amiikoon miidiyaa hedduu nu waliin siqee uummata keessa galee miidiyaa hojjetaa jirudha. Carraa kanaan fayyadamuudhaan innis baay'ee galateeffachuun barbaadachaa. Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin dhaabbata hooggansa ijaarsa keessatti gahee olaanaa qabu. Carraa kanaan bulchiinsa saba keenyaa sadarkaa ammarra qaqqabne kanatti nu qaqqabsiisuu kan danda'e qaama hooggansa keessaa humna addaa ta'e kan nu gargaaraa ture dhaabbata Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinidha. Carraa godina kanatti misoomsuutii fi nageenya waaraa fiduudhaaf carraaqqii bal'aa waan nu faana godhaniif galatan isaaniif qaba. Eid Mubaarak baga isiniin gahe jechuun barbaada. Galatooma. deebi'uudhaan baga ayyaana Eid al-Fixr 1447ffaa hordoftoota amantaa Islaamaa maraaf isin ga'e jenna. Egaa keessattuu qophii keenyaan immoo daawwannaa Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinii gaazexeessitoota Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin bakkeewwan garaa garaa daawwatanii akkasumallee immoo uffata aadaa uummata Oromoo Walloo kan isaan daawwatanii jiran jechuudha. Ofii isaanii illee uffatanii akka irraa miidhagee sitti himuu danda'u. Kanaaf ayyaanni guyyaa ayyaanaati. Guyyaa ayyaanaa kana immoo nyaachaa dhugaa bashannanaati kan hawaasni mana isaa taa'ee kabajachaa jiru. Isaanis mana isaanii taa'aniiti kan isaan nu daawwachaa jiranii nyaachaa dhugaa bashannanaa. Egaan dammee qophiin keenya ammallee akkuma itti fufee jirutti kan inni jiru jechuudha. Harragaa waan baay'ee isaanii wajjin dabarsuudhaaf kan nuti jirru jechuudha. Qophii keenya kan biraa kan itti aanuun immoo sagantaa waltajjii irratti qophaa'e uummata amantaa musliimaadhaa fi hooggantoota bulchiinsa sablammii Oromoo keessatti argaman akkasumas immoo gaazexeessitoota dabalatee qophii addaa ayyaana Eid al-Fixr sababeeffachuudhaan qophaa'e kan isaan affeeruudhaaf jennu ta'a. Kana malees immoo kana caalaa turtii isaanii wajjin taasisuudhaaf yeroon illee nu hanqata garuu guyyaa ayyaanaati. Irra deebi'uudhaan baga ayyaana Eid al-Fixr kan 1447ffaa nagaan geessan isiniin jechuu jaallannaa kabajamtoota daawwattoota keenya. Eeyyanigaa dammee dhugaadha. Sagantaa waltajjii kanaan keessattuu hooggantoonni bulchiinsa sablammii Oromoo gaazexeessitoota Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinii akkasumas immoo hawaasni waliin ta'ee amantaa yookaan immoo waa'ee ayyaana Eid al-Fixr kana irratti kan xiyyeeffatu akka ta'es ni beekama. Egaa haaluma kanaan sa'aatii isin qabnu waan ta'eef nagaadhaan mannee baaniyo. Eeyyeen nagaadhaan ammachuudhaan dura garuu qophii keenya affeeruun dirqama ta'a jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya ayyaana gaarii akka isiniif ta'u ni hawwina jechuudha. Kana malees immoo qophii ayyaana addaa kan Eid al-Fixr kan 1447ffaa sababeeffachuudhaan bulchiinsa magaalaa Kamiseetti qophii kan isin daawwachiisnu ta'a. Nuti gamanumaan nagaa kan isinitti dhaammannu ta'a. Qophicha beeksisuudhaan kan isin waliin turtii taasisaa ture ani Eebbisee Dassaalee fi Dammaqee Warqootii akkasumas immoo raawwachiisuudhaan Burukta Shoomeen waliin ture ogeessota kaameraa fi istiidiyoo mara ta'u waliin ta'uudhaan jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammallee ayyaana gaarii isiniif haa ta'u nagaatti. Eid al-Fixr. Eid Mubaarak. baga ayyaana Eid 1447ffaa nagaan isiniin gahee jenna. Qophii keenya har'aatiin egaa wantoota guddaarraa akka barattan ittiin isa qabu artan ayyaana gaarii akkasii ta'e abdii guddaadha kan qabnu. እንኳን ለ1447ኛው የዓመተ ሂጅራ የኢድ አልፈጥር በዓል አደረሳችሁ። qophii keenya Eid addaa bara kanaatiin egaa magaalaa miidhagduu dirree jaalalaa taate Eid ከሚሴ የአማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን ከኦሮሞ ብሔረሰብ አስተዳደር ዞንና ከኬሚሴ ከተማ አስተዳደር ጋር በመሆን ወደ እናንተ እያደረሰ የሚገኘውን የኢድ አልፈጥር ኢድን በከሚሴ ልዩ መሰናዷችንን ነው ወደ እናንተ እያደረስን የምንገኘው። ቡልቻ ኦላና ቡልቺንሳ ሰባ ኦሮሞ ወሎ ኦቦ አህመድ አሊ አባ አፍሮ ኢትጋፍተማ ፓርቲ በዳድና ደሜ ጎድነ ኬኛ ኦቦ አህመድ ሁሴን
ብርጋዴር ጀነራል ሼቱ መንግስቴ አጀጃ ኦላና ኩታ ወራና ኢባፍ ለመፋፊ ኢትያና ኢሳኒ ኦቦ አረቡ አሊ ኢትያና ከንቲባ ቡልቺንሳ መጋላ ከምሴ ኦቦ መሐመድ ጌታቾ ቡልቻ ኦላና አና ደዋ ጨፋ አፖቲ አመንታፊ ገንቶታ ሆጂ ሞቱማ ሰደርካ ገራገራ ረጅርተን ሁንድ ኬሰን አያና ኢዳ ከን በራ ኢጅራ ኩመቶኮፍ ዲባ አፍሪፍ አፍርተሚ ቶርበፋ ኢዳ ከምሴት ጀዱን ቆጳ ኤረቲን ወሊን ከበጁፍ በከከነት ዋን አርገምተኒፍ ዱራን ዱርሳ ሄዱ ሲንገለቴፈና ገመኑማን ኢድ ሙባረክ ሲንጀ የተከበሩ አቶ አህመድ አሊ የዞኑ ዋና አስተዳዳሪ፣ አቶ አህመድ ሁሴን የኦሮሞ ብሔረሰብ አስተዳደር ብልጽግና ፓርቲ ቅርንጫፍ ጽህፈት ቤት ኃላፊ እንዲሁም ሌሎች የዞኑ ከፍተኛ የሥራ ኃላፊዎች፣ አቶ አረቡ አሊ የኬሚሴ ከተማ ምክትል ከንቲባ፣ አቶ መሐመድ ጌታቸው የዳዋ ጨፋ ወረዳ አስተዳዳሪ፣ ብርጋዴር ጀነራል እሸቱ መንግስቴ የ102ኛ ክፍለ ጦር ዋና አዛዥና ሌሎችም እዚህ ጥሪ የተደረገላችሁ የመንግስት ከፍተኛ የሥራ ኃላፊዎች፣ የሃይማኖት አባቶችና ይህን መሰናዶ ይህ ዝግጅት የኛ ነው ብላችሁ ጥሪያችንን አክብራችሁ የታደማችሁ ሁሉ እንኳን ለ1447ኛው የኢድ አልፈጥር በዓል በድጋሚ አደረሳችሁ ማለት ነው። ሰላሙ አለይከ ሰላሙ አለይከ ሸምስ العالم ሰላሙ አለይከ السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك الحمد لله شكرك ربي كن موتك نبي يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا أبو من نواجي كتنا مشور عرشي يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك أمة نبي مولين كلام نبي ومنا نقاسي دولة يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك بدلت جلال لربي والرسائل سيشرق في قربي يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك جبت ابسط قربين حرمين تسدان قوت تجي في سمي يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك أنا قد اتهبك أنا قد أملتك يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك وقابل لك نهين ولشادك جنوبه يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم السلام عليك إلا في هاتف وراد تموت الدنيا آخرة يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم بر رحمتك تبوابا بر ما باري عندك يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم مولد النبي إمام خلقي أيان مؤمن سرقي عاشقي يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم مولد النبي كما يا خيري كما نور عيد ما سري يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم من قضان سرار كما هدا سعادة عجز رما شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم ومه في دمال يسيما نبي وامي ماما يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم كركانا وجدي فارسي أكوفت خلاتنو يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم وادو مصطفى مصطفى يا درن والدان يا شمس العالم السلام عليك
السلام عليك السلام عليك فارج على الموت خلقا شكاوى قلبنا مراك يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم السلام عليك كتب وانجل سنفاك ما تبدأ بالملك ستفما يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك محمد نور بشرى طيبة توادك باكا كساكبا يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك بشرى عرش نقص عالمي سبب رقم وادمي يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم كرام لا تدندي سلاما مالكا والفنات اللبهما يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا شمس العالم تابلا ولا لا دم كان قبلتك وما يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك وانا يا امام حضرا كفايا ترفيك نولا درا يا شمس العالم السلام عليك السلام عليك السلام عليك baga ayyaana idaa 1447 nagaan isin gahee ኢድ ሙባረክ ሲን ጀና እንኳን ለ1447ኛው የኢድ አልፈጥር በዓል በሰላም አደረሳችሁ። ኢድ ሙባረክ ማለት እንወዳለን። ሚደግዱ ሱሉለ ጨፋ ጀደሙን ካምቤ ከምቱ ከስመቱ ድሬ ቶኩማ ጃለሊ ፊ ወሎምኒ ረቲ ቤከሙ ኦልበኤ ጨለቅሴ ሙለቱ ጀደሙን ካምቤ ከምቱ መጋሊ ከሚሴ akkasumas bulchiinsi saba Oromoo Walloo dirree abbootiin amantaa garaagaraa keessatti argaman keessumatti sabaaf sablammoonni hedduun tokkummaan jaalalaan jiruuf jireenya isaanii keessatti gaggeeffatan jaalala ta'uu isaanii illee ol baasanii mul'isan magaalaa Kamiseetti argamuun Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin qophii iidaa kana yeroo qopheessu gammachuu guddaatu itti dhaga'ama. Keessumatti yeroo garaagaraatti hojiilee garaagaraa hojjechaa yeroo as turreettis jaalalaa fi isin kan nutti agarsiistan miirri isin nutti agarsiistan yeroo kamillee Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin kan hin daganne jaalala guddaa kan isin qabnudha jechuudha። ከሚሴና ኦሮሞ ብሔረሰብ አስተዳደር ስንመጣ የአንድነት የአብሮነት የብዝሃነት መገለጫ መሆኑን አግኝተናል። እንግዲህ እኛም ይሄን አንድነት አብሮነትና የብዝሃነት መገለጫ የሆነው ዞንና ከተማ ላይ ተገኝተን ይሄን የኢድ በዓል ስናዘጋጅ ከፍተኛ የሆነ ደስታ ይሰማናል። አቶ አረቡ አሊ የከሚሴ ከተማ ምክትል ከንቲባ የክብር እንግዳ የሆኑትን የዞኑን ዋና አስተዳዳሪ ጋብዙልናል ማለት ነው። በቀጥታ ወደ እርሳቸው ነው የምንሄደው። ቡልቻ ጎዲና ሰበኬኛ ከበጀሞ ኦቦ አህመድ አሊ አባፍሮ እትጋፈተማ ፓርቲ በዳዲና ጎዲና ሰበኬኛ ኦቦ አህመድ ሁሴን ብርጋዴር ጀነራል ሼቱ እትጋፈተማ አጀጃ ኮማንዶ ተሳራያ ብያ አከሱማስ ቡልቻ አናዳዋ ጨፋ ኦቦ መሐመድ ጌታቸው አከሱማስ ገጌሲቶኒ ጎዲና ፊ gaggeessitoonni magaalaa akkasumas gaggeessitoonni aanaa argamtan kanatti aansee abbootii amantaa abbootii gadaa dubartoota dargaggoota fi aanaa Anxookiyaa Gamzarraa kan argamtan gootummaan keessanitti baga nagaan argamtan. Kanaaf kana ilaalchisee akka waliigalaatitti ibsa gahaa ta'e akka nu kennan bulchaa jaalatamoo godina keenya obbo Ahmad Ali gara waltajjiitti naasimattan obbo Ahmad gara waltajjiitti naasimadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الإيدين بقى إذا الفطر بركم تكو في الإضافة لفتمي تربان أما تلجران سنين جاي. الحمد لله رب العالمين جلاله. قالتهم هذا أياني برنا أيانا وبلما أيانا تكما
ayyaana jaalalaa, ayyaana milkiitii fi warra hin qabnee fi harka qalleeyyii itti wal gargaaranii ayyaana gammachuu akka nuuf ta'u hawwiin qabu maqaa kootii fi maqaa bulchiinsa godina saba keenyatiin isin ibsachuun barbaada. Irra deebiidhaan Eid Mubaarak baga geessan jechuun barbaada. Galatoomaa kabajamoo obbo Ahmad Hussein Mohammed itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa saba keenyaa, kabajamoo Birgaadeer Jeneraal Isheetuu Mangistee abbaa keenyaa fi ajajaa koomaandoo koorii 102ffaa, kabajamoo obbo Arabuu Alii Said itti aanaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Kamiseetii fi itti gaafatamaa waajjira hojii fi leenjii magaalichaa, kabajamoo obbo Muhammad Geetaachaw bulchaa bulchiinsa aanaa Dawaa Caffaa, kabajamtoota hooggantoota godinaa, kabajamtoota hooggantoota bulchiinsa magaalaa Kamisee, kabajamtoota abbootii amantaa, jaarsolii biyyaa, mashaayikoota, ulamaa'ota keenya, ummata godina saba keenyaa hunda, ummata naannoo keenyaa, ummata mara biyya keenyaa irra deebiidhaan baga ayyaana Eid al-Fitr bara 1447ffaan isiniin ga'e jechuu barbaannaa. Eid Mubaarak. Akkuma beekamu barri kun bara milkii, bara obbolummaa, bara tokkummaa fi bara hooggansi keenya guutumatti itti milkaa'e akka biyyatti bu'aawwan adda addaa kan ittiin gonfannee fi biyyi keenya seenaa bara dheeraa kan itti jijjiirte qabatamaan hojiiwwan misoomaatis bulchiinsa gaariitis nageenyattis kan itti milkoofne ta'uun hin beekama. Ayyaana kana akka baranatti godinni keenya qopheessee bulchiinsa magaalaatiif akkasuma godina keenya maraaf ummata naannoo keenyatiif ummata biyya keenyaaf iida sagantaa Kamiseetti kabajuu iida sagantaa Kamiseedha kan jedhuun haala bareedaa fi hawwataa kanaan qophaa'ee jira. Kana keessatti wantin kaasuu barbaadu qabxiin ijoon godinni keenya godinni bulchiinsa saba Oromoodha. Godina obbolummaa, godina tokkummaa, wal jaalala, walooma, amantaan hedduun wal danda'anii, wal kabajanii, waliin jireenya keessatti obbolummaa dhugaa qabatanii kan jiraatan waan ta'eef godina tokkummaa fi jaalalaan beekamtu, ibsituu godina kaaniifis kan taatu yookaan fakkeenyaan kan ibsamtu, mootummaa naannoo keenyaatiifis kan faaya ta'ee fi fakkeenyummaa biyyaatiif kan beekamtu. Haala kanaan dhaabbanni Amikoo Iida Kamiseetti sagantaa jedhuun qophii iidaa kana waliin kabajuu keenyaaf nutis ummanni keenya ummata jaalalaan beekamu, ummata tokkummaadhaan beekamu, ummata hammachuudhaan beekamu waan ta'eef iida keenya kan baranaa iida tokkummaan keenya ittiin jabaatu, obbolummaan dhugaa kan itti ijaaramu, waloomni kan biyya keenyatti dhugoomu, yeroo kamiyyuu caalmatti godinni saba Oromoodhaa Kamiseen mallattoo tokkummaa fi obbolummaa ta'uu ishiin carraa kanaan ibsuu barbaada. Ayyaana kana keessatti ayyaanni kun firii nageenyaati. Bara 2017 haalaan baramneen hojii nageenyaa irratti hojjanneen nageenya keenya ollaa qabnu faana nageenya keessoo keenyaa irratti hojjechuudhaan godinni bulchiinsa saba keenyaa firee nageenyaa yookaan bu'aa nageenyaa ta'uu isaatii kan itti mul'isne waan ta'eef godina nageenyummaadhaan beekamtu halkan guyyaa kan ummanni keenya ollaan keenya nagahaan bakka barbaachisu oolanii kan galan ta'uu isaatii mallattoo nageenyaa godina mallattoo nageenyaa magaala godina bakka buutuu magaalaa Kamisee irratti sagantaan kun yeroo kabajamu firee nageenyaa isaatii ta'uu isaati carraa kanaan ibsuun barbaada. Dhumarratti ayyaana iidaa bara 1447ffaa yeroo kabajnu godinni keenya nageenya isaatii guutuu waan eeggateef damee investimentiitiin gama misoomaatiin gama guddina dinagdeetiin kottaatii godina keenya misoomsaa carraan godinni keenya qaban guutumti isaatii hulaan keenya banaadha, haalli mijataa keenya banaadha. Gama hooggansaatiin dhaabbata hundaan godina kana misoomsuudhaaf damee qonnaarraa damee beelladaa irratti akkasuma investimentii magaalaa irratti carraa qabnu guutumti isaatii qophii waan qabnuuf sagantaa iida Kamiseetti jedhu kanaan carraa kanaan kottaa bulchiinsa godina saba Oromoo waliin haa misoomsinuu. Ayyaanni kun ayyaana misoomas of keessaa qabu waan ta'eef misoomni keenya waliin kan jedhu ergaa dabarfachuun barbaada. irra deebiidhaan baga geessan Eid Mubaarak jechuun barbaada. እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። صلى الله
الله على خير الورى شمس على الهدراء صلى الله صلى الله على خير الورى شمس على الهدراء صلى الله على الله على شمس على الهدراء صلى الله على خير الورى شمس على الهدراء صلى الله على خير الورى شمس على الهدراء ولما كتب وسيم الوداد حرك القلوب أهل ذاك الوادي وقال تراب أقدام العباد لاح نجم سعدي من سماء الجود لأفاق نواحي البصيرة صلى الله على ولما تجلى بالكون عروس بعض بحر اليمن وزال النحوس فارها القلوب به والنفوس تم به الوس وطاب الجلوس لنا به عزا وافتقارا صلى الله على هم خيار الخلق أهل الاصطفاء أمناء الهادي أرباب الوفاء نواب المصطفى بدر الرأي أبيلت عليهم فوز اللقاء مملوءة بشراب الحضرة صلى الله على خير الورى شمس الحمد لله دائم الإحسان فسبحان الله هو ذو امتنان منعش القلوب منطق اللسان اسمعوا إخواني واسفنوا عناني اغترافا من البحر قدرا صلى الله على أرسل الله رب العالمين رحمة للخلق درا أجمعين بشيرا بالنذيرا والناس يهنمين بدر العارفين أولى المرسلين أوصاهم الموى أسرارا صلى الله على خير الورى شمس صلى الله على خير الورى شمس ومعي يا صاحي لا تخف ملاما بذكر المصطفى تبلغ المرامى فهو خير الخلق يرفعهم بالماما أعلاهم مقاما أعلاهم كلاما أبدعه جمالا ونورا صلى الله على خير الورى شمس صلى الله على خير الورى شمس أفضل مبعوث الورى شمس برات الله الورى شمس إمام مشهدي جامع رسول الله الورى شمس خير خلق الله أخشاهم لله أكثرهم فكرة واعتبارا صلى الله على خير الورى شمس رسول مبجل حبيب الرحمن ما بدواج إلا مثل القرآن صفة الكرام من بني عدنان غاية الإحسان أجل الجنان وفاته أكبر البصيرة صلى الله على خير الورى شمس رحمة الوجود ومنية الكل شراب أرواحه أبناء الأزادير وعزة الله رب المتعالي فاتوا ما في الرسل مثله في الفضل زمان ما له قد اختارا صلى الله على غير الورى عظمه الله حقا وارتضاه من بين خلقه رفعه الله وقال حبيبي لك ما ترضاه اصطفاه الله له واجتباه وعلاه آية الكبرى صلى الله على غير الورى شمس عروس الكمال شمس الأدراء صاحب التنزيل فضله الله
غاية التفضيل بهجة القلوب مرهم العليل تلميذ الجليل أستاذ الجليل ومفتاح المعارف الكبرى صلى الله عليه وسلم يا حبيب الله نرتجي رضاك أدخلنا جميعا في علمك أكرمنا بالكفر وامنعنا رؤياك ووصلنا إليك وابننا بك واكشف عنا حجب وأسرارا صلى الله على خير الورى شمس علينا أكمل السلام أشرف الصلاة خير الورى شمس على نور الأعلى رفيع الوسط رجال الرؤوس أهل الحضرات وعلى الأذهد وعلى الأدوات وصبر الزكاة سادات الكرام بررا صلى الله على وعلى الأتباع در التوالي سيما متديس البيت الضالي الغوث المشهور بهذا الجمال ومنجم الدين شموس المال كواكب السماوات العذراء صلى الله على صلى الله على خير الورى شمس علي الأدراء صلى الله على صلى الله على خير الورى شمس علي الأدراء እንግዲህ እንደሚታወቀው እዚህ አካባቢ የአብሮነት በጋራ የመኖር መገለጫ ነው ስንል ያለ ምክንያት አይደለም። የተለያዩ ብሔሮች ብሔረሰቦች ተከባብረው በፍቅር የሚኖርበት ነው። መገለጫ ከሆነው አንዱ ደግሞ በዚህ አካባቢ ከሚታወቀው ደግሞ አንዱ አርጎባ ነው። እኒህን ሰው የመረጥንበት አንድ ምክንያት አለ። እኒህ ሰው የሀገር ሽማግሌ ሀገር አስታራቂ ናቸውና እንደውም እኔ የአባታቸውን ስም ኢብራሂም መሐመድ መሆኑን ያወቅኩት ከደቂቃዎች በፊት ነው እንጂ ብዙዎቻችሁ እንደምትጠሯቸውና እንደምታውቁት ኢብራሂም አርጎቤ እየተባሉ ነው የሚጠሩትና እንኳን አደረሰውት። እንኳን አብሮ አደረሰ። ሀገር ያሸማግላሉ፣ ሰው ያስታርቃሉና እንደው እዚህ አካባቢ ያለው የአብሮነት በጋራ የመኖር ባህልን እንዴት ነው እርስዎ የሚገልጹት ከሚለው ልጀምር እስኪ። የከሚሴ ከተማ ህዝብ ከምንም በላይ መጀመሪያ ሁለት ነገሮችን ጠንቅቆ ያውቃል፣ ያምናል። አንዱ ሰው መሆንን ያምናል። ሰው ነኝ የሚለውን በደንብ አምኖበት ተቀብሎ የሚኖር ህዝብ ነው። ሁለተኛው ኢትዮጵያዊነትን ያምናል። እንግዲህ እነዚህን ሁለቱም ነገሮች ከያዘ በኋላ ነው ሌሎችን ፍለጋ የሚገባውና ሌሎችን ነገሮች ማግኘት የሚችለው። ሰውን በማስታረቅ ውስጥ ብዙ ሁነቶች ይኖራሉና እንደው እርሶ ሽምግልና ተቀምጠውበት ያልታረቀ ሰው የለም እያሉ ብዙዎች ነግረውኛል። እንደው እርሶ ግን የማይረሱት እንደው ይሄንን በማስታረቄ ይሄንን በማድረጌ ደስ ይለኛል ብለው የሚያነሱት እርቅ ይኖር ይሆን? እሱን እስኪ ያስታውሱና ይንገሩ። እኔ በጣም የማስታውሰው በጣም የሚያስደስተኝ አንዲት ልጅ ውጭ ሀገር ትኖራለች። 20 ምናምን ዓመት ኖር ያለው ንብረቴን ማግኘት አልቻልኩም ተቀማሁ ብላ ደወለችብኝ። አይ ይሄ በእኔ ብቻ አይሆንም ብዬ እሱ ነው የሰጠን እንዳቲ ብዬ የወንድሞቼ የጓደኞቼን ስልክ አስተላለፍኩላት። ከዛ በኋላ እነዛን ሰዎች እኔ በተዘዋዋሪ እየተከታተልኩ እነዛ ጓደኞቼ ተደውሎላቸው ያንን ያጣችውን ነገር በሙሉ ምክንያቱም መኖሪያ ቤት አታ ነበር አስገኝተናት በስሟ አዙረን መሰራት ያለበትን ስራ አስጨርሰን በስሟ ሆኖላታል። ወደ 100 ግራም ወርቅ ታጣ ነበረ። ያንን ወደ 60 ምናምን ግራም አስገኝተን ያንን እጇ እንዲገባ አድርገናል። ሌሎችም የተለያዩ ነገሮችን ተቀብለን ስም ዝውውሩን ራሳችን ቆመን አድርገናል። ከሸመገልኳቸው ሽምግልና ውስጥ እቺ ነገር እጅግ በጣም ታስደስተኛለች።
እንደው ህዝቡ ከሌላም አካባቢ አፋሮች እንዳሉ ተነግሮናል፣ ሶማሌዎችም እንዳሉ ተነግሮናል። እዚህ ቦታ ብዙ እዚህ አካባቢ እንዳሉ ተነግሮናልና እንደርሶ ከሌላ አካባቢ መተው እዚህ አካባቢ ላይ በሽምግልና እየሰሩ ያሉ አሉ ወይ? ከነሱ ጋር ያላችሁ አብሮነት ምን ይመስላል የሚለውን ይንገሩ። ከሚሴ ከተማ ትንሿ ኢትዮጵያ ናት። አግባብነት የለውም እንጂ ደዌ መስጊድ አካባቢ ሄዳችሁ አንተ ከየት መጣ አንተ ከየት መጣ ምስክር ትሆኑ ነበር። እነ መላከ ገነት ደጀን ተስፋዬ ጋር እነ መምሬ ክፍሌ ጋር መላከ ገነት ከላስታ ነው የመጡት። መምሬ ክፍሌም እንደዚሁ ማጀቴ አድገው ከማጀቴ ነው የመጡት። እኔ ከዋታ ወይም ካርጎባ ነው የመጣሁት። ከቃሉ የመጡ አሉ፣ ከአንጾኪያ የመጡ አሉ። ከሁሉም ጋር አንድ ላይ ሆነን ሁሉንም ነገር የሁሉንም ሰው ችግር በጋራ ሆነን ተማክረን እንፈታለን። እንዲህ አረከኝ በደልከኝ የሚለን የለም። መኪና ውስጥ ስንገባ ትራንስፖርት ተከፍሎልን ማን ከፈለው የሚከፍለውን ሰው ሳናቅ በሄድንበት ሁሉ ተከብረን ነው የምንኖረው፣ ተከባብረን ነው የምንኖረው። ስለዚህ ከሚሴ ማለት ትንሿ ኢትዮጵያ ነች። እጅግ አድርገን እናመሰግናለን አባታችን። keessumatti gaa keessummaa keenya addan irratti haasawame irratti haasawwan gurguddaadha kan darban dhimmoota biyya ijaaran jaalala tokkummaa kamiseen maal akka isheen taate ol baasee kan calaqqisiisu jechuudha kan isaan nuuf dubbatanii gamanumaan hedduu isaan galateeffannaa umurii nuuf dheeradhaa isaaniin jenna. kallattumaan qophiin keenya ittaan immoo kamiseen walooma qabdi jaalalatu keessaa mul'ata tokkummaatu jira yeroo jedhamu akkasumaan nuti qophii keenya ittaanuun dhimma waloomaa kana irratti waan isiniif qindeessine tokkotu jira. inni kun immoo maal ilaata? ከፊት ለፊቴ 4 የአማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን የተለያየ ቋንቋ ጋዜጠኞች አሉ። ከቤንሻንጉል ጉሙዝ፣ ከሶማሌ፣ ከአረብኛና ከአፋር የመጡ ሁላችሁም አራታችሁም ማለት ነው አንዴ ወደ መድረክ ትመጣላችሁ። እንግዲህ ከሚሴ የፍቅር ሀገር ነው ተብሏል። በፍቅር ከሚሴ ሲጎበኙ ለሁለት ያክል ሳምንታት እዚህ እናንተ ጋር ቆይተዋልና ከከሚሴ ጉብኝት ምን አገኙ? ምን ታዘቡ? ሰውን እንዴት አገኙት? ከአፋርኛ ጀምሬ ራሳቸውን ለእናንተ እየነገሩ ያገኙትን ሐሳብ ብቻ ይነግሩናል። እንዴት አገኙት? ከሚሴ አገኙት። እኔ ከሁሉ የገረመኝ ወቃሊሞ ነው። ወቃሊሞ ነው። ወቃሊሞ ራሱ አሰራርና ቅመማ ቅመም ምናምን ተገዝቶ እንትን አንድ በስጋ እንትን ተቀጥቅጦ አንጀት ላይ እኔ አንጀት ስሎ አንገት መስሎኝ ነበር። አንገት ላይ ይሄ ሁሉ ስጋ አንገት ላይ እንዴት ይገባል ብዬ ገርሜ ነበር። በኋላ ፊስታል የሚመስል አንጀት ነው ተብሎ መጥቷል። እዛ ውስጥ የተቀጠቀጡት በቃ እሱ ነው እኔ ሁሉ የገረመኝ። ከሚሴ ከተማ ላይ የገረመኝ እሱ ነው። ከሚሴ የገረመኝ አንዱ የሐሙስ ገበያ ነው። በጣም ደስ የሚል በጣም ብዙ ብሔረሰቦች የሚገኝበት ገበያ ነውና ግፊቱንም ሁሉንም ቅመሙንም እጣኑንም ሁሉንም ጎብኝተን አይተናልና በጣም ደስ የሚል ለየት ያለ ሌላ አካባቢ የማይገኝ ገበያ ነው ያየሁት። ሁለተኛ ከሚሴ ላይ የደነቀኝ የረመዳን ድባቡ ይለያል። የትም ቦታ የለም የረመዳን ድባቡ። ቀን ሰው አታገኝም፣ ቀን ሱቅ ዝግ ነው። ከፊጥራ በኋላ ከተራዊህ በኋላ ግን የሚገርም ድባብ ነው ያለው። ሰው ውጭ ላይ ነው ያለው። በጣም ደስ ይላል። እስከ ምሽት ድረስ ከ6 እስከ 7 ሰዓት ድረስ እኛ ውጭ ነው የምናመሸውና በጣም ደስ ይላል። ስቲል እንደዚህ ተሰብስበን ቁጭ ብለን ማታ እንዴት ነው ይሄንን ነገር ጥለን የምንሄደው? መሄጃችን ሲደርስ በጣም ቀራለን እያልን ነበርና ከሚሴዎች በጣም ደስ ይላሉ። በጣም ደስ የሚል ፍቅር ነው ያለውና እኛን ስቲል አይዟችሁ አብሽሩ እያሉ የሚገርም ፍቅር ነው የሰጡንና ከሚሴ ለቆ መውጣት ራሱ እስኪ ከብደን ድረስ ማታ ተሰብስበን እያወራን እንዴት ነው አሁን እኮ መሄጃችን እየደረሰ ነው፣ ከሚሴ እንዴት ነው ለቀን የምንወጣው እያልን ነበርና በጣም ደስ የሚል ፍቅር ደስ የሚል አብሮነት ነው ያለው። በጣም ታምራላችሁ፣ እንወዳችኋለን። እናንተ እኮ ናችሁ እየተመሰገናችሁ ያላችሁት። አመሰግናለሁ። በመጀመሪያ እንኳን አደረሳችሁ ለማለት ፈልጋለሁ። ስሜ አብዱልቃኒ አደም እባላለሁ። የጉሙዝኛ ቋንቋ ሪፖርተር ነኝ። በመጀመሪያ ከሚሴ ከመምጣቴ በፊት ታሪካዊ የሚባለው ቦታ ይሄ ጥሩሲና የሚባለው በቃ ለማየት በጣም ነው ጓጉቼ የነበረውና ተኝቼ ራሱ በቃ ያቃጭልብኝ ነበር። ይሄ ጥሩሲና የሚለው ማለት ጥሩሲና
እናም ሂጄ እንደጎበኘሁት በመጀመሪያ እንደገባው ሼሆቹን ሳገኛቸው ስንዘይራቸው በመጀመሪያ እጄን ያዘኝ ለቀም አድርጎ ማለት ነው። እኔን የመሰለ ሰው ከየት አመጣችሁ? በጣም ወድጄዋለሁ አሉኝ። እና ያው ከመጀመሪያ ስንገባ ቦታው በጣም የጦሃራ ቦታ ነው። ጫማ አውልቀን የገባ ነው። ቦታው የተጸዳ ነው፣ የተጠረገ ነው ቦታው። እንደገና ደግሞ ውስጥ ላይ ስንገባ ምሰሶዎቹ ራሱ በጣም ግዙፍ የሚባሉ ናቸው ማለት ነው። በሰው ጉልበት እንደዚህ የተተክሉ አይመስሉም ስናያቸው። እንዲህ ስለካው ራሱ እኔ ሊደርስበት አልቻልኩም። እጄን በሁለቱ እንደዚህ አጣምሬ ማለት ነው። እና በጣም ደስ የሚል ጊዜ ነው ያሳለፍነው። ፍቅር የሚለው ነገር ይሄ ከሚሴ ፍቅር ከሼሆቹ ጀምሮ ነው በቃ ያረጋገጥኩት። በቃ የከሚሴ ሰው ህዝብ ሰውን እንደሚወድ ማለት ነው። እና ለነበረኝ ቆይታ በጣም ደስ ብሎኛል። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ددكا مشان isugu yimid waan salaamaya magacaygu waa Nuur Axmed Somali department reporternay baga isiningeyo barbaade hama kamisen jiro waan hedu agare waan bareeda agare masjid gabayoche waan bareeda hedu agare baka bareeda da gudura himbinu amma agare jira baye bareede nisninje እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ባልደረቦቻችን ቢሆኑም ለዚህ መድረክ እንግዶች ናቸውና ባካችሁን በክብር ወደ ቦታቸው መልሱልን። hayyee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenya qophii keenya addaa har'aa keessumatti iida magaalaa Kamiseetti kan jedhuun walta'iinsa Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin bulchiinsa magaalaa Kamisee fi bulchiinsa saba Oromoo Walloo waliin ta'uun qophii addaa qopheessirraa waan guddaa akka barattan ittiinis akka baratan abdii guddaadha jechuudha kan qabnu. Nus egaa nagaa isinitti dhaammachuu qofadha kan nuuf gidduun seenuun isin beeksisaa kan turre an Surraa Iddoosaa akkasumas waahilli koo Balaay Yaayyee waliin ta'uun jechuudha. Iidi baranaa, iida quufaa, iida gammachuu, iida nagaa bara dhufamoo iida nagaan geenyu rabbiin nuuf haa taasisu jechuun gamunumaan nagaa dhaammanna jechuudha. horaa bulaa deebanaa. በድጋሚ ኢድ ሙባረክ ማለት እንወዳለን። በላይ ያየህና ሱራ ኢዶሳ መድረኩን እየመራን ከናንተ ጋር ቆይታ አደረግን። እስካሁን የነበረን ቆይታ ይህን ይመስል ነበር። በድጋሚ መልካም በዓል፣ ሰላማችሁ ይብዛ።